Duuba ati ma egaa Hoo gattaa himee ammaa. Maaliin gattaa fuuluma na dhaabannu maal na Hoo dhaabbanne gattaa dura himee ammaan tan. maaliif hin gattaa? Dhiifama hoo gattaa. Dhiifama. Waan nyaattee haa akkas deleyte homme naa himi. Takka takka. Eenyu maal nyaatee siin jedha? Kottu naa himi jee argattaa. Hamma ulaan irraa bana kaanii. Ulaaniin banaa hoo gattaa. Gattaa naa himi. Narraa bana. Kana sani jee waan sheekha namni nama guddaa beeku qabdee Hayyee narraa- waan sii kannees gattaa. Narraa baniin jee bara ammaa. Gattaa naa himi. Wayi. Bakki si dha'ees wayumaa si taateefi. Awla dheecha kan eenyu maalee miti. Khalaas gattaa naa himi ilmaan tan. Namni Dhiifamaa wajjin. namni dhiifamaa wajjin. Gattaa Reefu naa himi. dhiifamaa- Maaliif ani fi kanti bulanaa beekaani gattaa himi sheekha maaliif fidde? Akkaanti Sheekha bulanaa fiddee beekaa. akkas irra godhachuu kiyya. Qaanyiidha ree. Qaanyiidha. Kalees lolte. Kalees sheekha gubbattee Kalaas akkasitti. sheekhaan lalee miree ati maaliif fidde sheekni wayii mana kana biyya kee fi dhufe? Maaliif fidde sheekha? Maaliif fidde? Eeha maaliif fidde aan jee sheekha fi sii Hambara fidee maali? bara. Ana fidee me. Egaa gattaa akkaan seeree fideetti kana jee si himeeti. Egaa eega kanaa itti rafeeti ilaalaan jette. Itti rafeeti ilaalaan siin jee Kanaaf isa ammoo kan maali deebi'e. dura maali wanti kuttee meeqaan irraa jettee maa wanti na hamtuuf amma eegaa godhe. Gattaa naa himi ammaa furattee fidde sheekha. Eenyu maallaqamaan naa kana isaa maallaqamaa jettu kanaan beeku. Namni Namni maallaqa siin kanneen duuba Kan dhagaye. akkanuma kaatee fiddaa sheekha. dhagee takkara lama kalee akkas na goote. As godhu Sheekha qaba irratti- didee sheekha irratti deemuu diddanii waan biraa haasofta. Sheekha irratti akkas na goote. Hayi kaniif Ammaa tate kan diina hojjetiin Amma tas dha'uu dhiifama siin geessaa Akkana gootee naa waan hamaa sheekni geessi sii godha. kan waan sheekni sii kannee as dhuftaniin san naa himi lafa naa kaasee. Eenyu Kabaja hojii qabnaa mi? sheekha Waan eenyu itti si fidne sheekni mana kana ni ana beeku maal sii kana qabu. dhagee rabbii tokkochaa na harkaa miti. Eh, eh. Odoo waan hubatiin hin jarjarin. Waa hubadhaatiin hubadhaati maaliif? Duuba ati kana- Namni tokko namni biran galu biran jiru jechuufi sheeka qabdeeti. Ati amma kana Yoo eenyu waa godhe? siin kanneen siin eqa. Egaa Ati ma namni dhalummaa na tuffatte. bara amma dhalummaa si tuffatte. Dhiirti Bara si kana jirti. kan dhooshee bara dhiira Bakkaan si dha'ee siin geessu. ambar yoo dhiira na fidde saniin irraa wanta qaba malee dhiira abbaa feete yoo fiddees waan feete fidde. Amma kana na dhoo kee barcaa jeetii si obse. Kalaas kaammaan tana bakkaan si dha'ee akkumaan si geessu siin deemi dhiifama waan sheekaa sitti ibsan mee waan irra walii galtanii as dhuftaniif naa himi. Waan asirra walii galle an sheeka jeetiin fide. Hayyee. Na fuusiftaa awwaaniin takka irraa fudhadhee si qabu. Waa yoo irraa fudhatee sheekatti kallattii deemaa dhufa. Sheekni moo? Eessan na dhiya? Wal beeyna. Anaaf waaniin si beekuufin. Waaniin si beekuufin sheekni achi geessinaa fuudhuu banaa. Sheeka kun nama guddaa jaaniin magaalaan tun guutuun beekti. Sheeka fiddee mana dhalaa. Mana dhalaati. Sheekni mana dhalaan seenuu jaanii. Maa fiddee sheeka nama Maa guddaa fiddaa? kabaja qabaa nama kabajaa isaatiin kalees hin calji. Caljiyeen na guunnaan dubbadhe. Bar na dha'uu siisaa odoo bara kalees. Na dha'uu siisaa odoo ta'e. Sheekan dhayne sheekan haa dalagaa hin qabu waliin. Na Garuu dha'uu ammoo siisaa odoo sheeka ta'e. ana halkan edaa kana waan irra feetu hin qabu. Maalirraa maal rafee buluu akkam jechuudha gooti. Wallaahi sheeka akkasitti asii xiqqeessuu san hirriibnummaa numaa horrafne yoo. Rafne. Eh. Egaa beektu rafin Bursuusaa kaala ni du'anii fide. deemi bursuusaa maal bursuusaa? Astaghfirullah sheeka qabdee fidde. Maal bursuusaa bursuusaa kam? Isaatu maal? Maaliif fidde? Sheekaa miin kun du'a godha beeku. Dhagaye du'aa godhan beeytanii mi? Eega nama hojii nama nagaatti. Nama biraan laaltuufi. Nama biraati. Eh. Halaas gaa waanumaan gartee quba qabu eessaan laalaaf jedhu ammumaan badhaanaan jeemmatti. Numarraa caljiyaa seefati. Wallahi dhalummaatti gina tuffatte. Andalaa Arguuf tuffatte. teessa garuu Waa takka illee amma na kan si fuute. dheellee akkuma siin geessa. Annallee geessinaaf. Ammoo waan sheekna kun sii kanne naayi. Ammoo Ati maallaqa onni ati itti amanta. Ati bara ammaan Maallaqa na dhooytee simi nuus ariitee mi. isin Waan- adeemi. waan Ammoo barbaadu. waan dubbii isaa tanaas gaafadhaan si yaamee mire. Dubbii isaatii. Eh. Duuba namni uleen nama gaafata. Uleen Uleen si dirqama na gaafadhaa ni gaafata. naare gaaseef. Feetus aara feetu dhiisi. Ni naare Namni haqummaa dhakkan na tuffate. Haqummaa Nama na biraa dhabee jechuufiin akkatti aare. ambar yoo maallaqa nyaachuu fale. Hmm. Egaa Hmm. nama 100 jiraa bar nama gartee si beeku ganda san Geessi. yoo fale. Maan geessirra jechi. Maan geessini? Nama si beeku san bira maan Sanii geessi? miti san hin baanin Hmm. nama 100 maallaqaati ni nyaatte jechuudha hedduu kana. Nama 100 san irraa nyaatte. Dhagaye nama kaanuu irraa hin nyaa yoo fale ni fide jechuudha. Nama nagayaa jechuun sheeka jechuudhaaf as si bira fide malee waan Fiduu gartee qabdu jenne bira. hoottu jettee bilbiltee naamtee ulee tanaan nagaa Ulee kasiin gaafadha. Haa waan isaas fiddeef inni kun nama guddaadha. Inni mana kana fidduufis gaafadha. Maal rakkoon? Bar waan hin fideef si eessi hin jee kalaas. Naan jettee mee? Kana hin godhu jettee mi kalaas. Hin godhe maaliif hin godhan garuu immoo dhiirti ni jirti ol laalu teenya yaaseef. Dhiiraa miti waan fedhe barannu. Dhalummaa na tuffatte Dhalummaa miti. maa wala garuu teenya. An dhalummaa miti Maa dhagee. gartuu Dhagee si Allah. fili mamman. Dhalummaa na tuffattee Ammaan tufan. tana. Bar na dhoyte. Na yaamtee Siin tuffii keessaa miti. dhimma bakkaan si dhahee waan inni sii kanne lafa kaa'e naa himu Amma bas. tuffii miti baran. Dhageeffadhu. Maal kaata Maal qaata? Eh. Niin deema kaa maal godhe? Maaliif deemta inni kaawwan sii kanne Bara sanaati. Dhagee yoo kabajaan asi kabaju gartee ati na kabaju. Kabajaa silaa Kabajaan asi kabaju takkarra lamarra sheekarratti akkas na goote. Kootu naan jette jechuudha. Hin jirtu inni. Sanuu araarsu qaba. Koon naan jetteeti. Koottuu siin gaafadha. Maaf iddee naaf waan qabne sheeka mana. Sheeka maal naaf ban Maaf qabne. iddee. Amma Haa dhufu taa'e. haa dhufe. Amma taa'e seef. Amma kan inni irraa bani inni khalaas ni jee. Rakkoo gattaa'e naa hime qaama eessa deemtaa hime mee gattaa'e. Khalaas ulaan irraa bani. Gattaa'e mee eeyyee ulaa sirraa hin banaa gattaa'e. Gattaa'e waan kana himi dura. Amma niin deemaan jee bara. Himi dura siifin gattaa'e tas gabbaa'e yookaan Ulaan irraa bani. gattaa'e. Seef kottu gattaa'e. Ha? Gattaa'e kottu. Gattaa'e waan kan seef. Hin deemu. Hin deemtu wallaahi ammaan tan himi dura. Osoon himin deemtaa. Osoon himin deema, hin deemu, amma na ulaan irraa bani. Gattaa'e naa himi. Maaluma bara waanii sii mutanaan sii hime khalaas takkarra lamarraa. Naan himne naa himi seef. Naa himi dura. Bara waanumaan sii mukan. Naa himi silaa dhiira taate siimsiisanii. Dhiira. Ee wallaahi. Dhiira eenyu taate? Sii kabaju jira bara ammaan ta'a. Yaabo. Yaabo Wallaahi, ati nama si kabaju hin beektu. Dhiirtinis dubarti manaa gandi biyya tan. Bar dhiirti. Namni yoo nama hin qabaannes wanni nama namarraa dhorku. Nama nan qabaanne hin jinqa. An bara akka ati eenyuti. Diyan bu'aati san beeytaa miti. Firummaa. Firummaa takka hin beekan. Firummaa maal beeyta? Firummaa kan Garuu beeka maal fadhiisee. yaadatta? Kan beeka Beekaa na fadhiisee. dubbii. Na tuffattee na maa eenyuun si tuffatte? Na tuffatte dhaadettee na tuffattee sheeka qabdee mana kana fitti. Maaliif fidde sheeka? Takkarra lamarratti gumee kaan siimu jiran. Sheeka na beeksisiin jee mana kiyya beeka. Mana kiyya beekaa. Ana beeka. Naa fideen jee bara. Maa fiddaa? Maa fiddaa? Kana bar wanni naa himuu jirti. Maa fiddaa miti. Maal fiddaa maallaqa isarraa fudhatte san maal himi kaa maallaqa hin Bar gahu. wallaahi maallaqa takka kanii fudhate takka hin qabu. Fudhatte yoo- Maallaqa wallaahi maallaqa sumanii irraa furan hin jettoon. Sheeka kana namni An yoo sheek- kabajee namni sheeka yoo kabajaa. godhaa barbaadeni maa qabdee onnee sittuu foo. Fideemi hin taatu akkanaa an akkanaa akkanaa jetuma dubbii fixu malee. Hin taatu Haqaatee haadha itti yaade baabaa. isiniin jechuun san narraa yaada itti yaade jettanii maan kutina. Itti yaade. Teessanii dubbuma biraa as fuutu Dubbii jettanii. biraati. Ani Jettee taan itti maal yaadee sheekaan nageen qabu. jette itti yaadee jette itti yaadee jette khalaas. Itti Maal yaade ta'e maal saniitti itti namni yaade? inni nu ni ta'a. Kabajuma obbolummaatti dhuftanii isin se'uu taraa dura. Eegas ammoo waan biraa haasoftan. An waan takka waan hin haasoo hin qabu. Nama ati garuu kabajaa qabdu kabajaa qabdu. Kabajaa sii kan qabdu gurbaa. Waan kabajaanis si fidee Kabajaa bar. sii kan qabdu. An nama- Inni jirtis ni agarta. Bar nama wayi si fiduu wallaaleessan. Nama Nama waa. Eh? Nama fidde nama naa fidii siin jee barbaade. Nama naa jaallata namaa. Duriyyee wayi fiduu wallaaleen. Duriyyee wajjin Durriyyee fi walaa sheekaa tokko hin fadhee. Dhagee Maal itti godhaan? kabaja qabda jeetiin an bar kophaa Kabajaan kiyyaa'u mana kana. Ni Kabajaan beekta beekta. magaalaa tanaa ni beekta. Kabaja Sheekni- qabdaa jeetiin an dhufe malee si bira dhufa malee na guutaanu. Kabajaa qabaaddu haadhiisu. Kabajaa san bara irra na biraa fudhatte. Kabajaa si Kabaja takka na biraa balleessa. Si qabdu. balleessa. Kabajaa wanti jaaftee naa feetu gulii mukuma kan. Haa taatu. Naa agartaa. Naa beeti muka Ammaan maal tana. ammaan tana maal jettaa miti an bar Adiin deemaa akkatti jarjarini waan goote himi jittee miree ammallee na tuffachuu Maali godhamaan kee naa himuu jiduun kee kun. Ulaan irraa bane malee. Ulaa sirraa hin bana. An bar waan Laakiin ulaa sirraa banuun jidu baran ulaan banamtee haa ta'e laakiin gattaa'e naa himi. Ulaa banechaan olin ulaa. Ulaan hin banaan. Ulaa dhageessee ulaan hin banaan laakiin gattaa'e naa himi kabajaadha. Kalaas yoo deeman maal godhan Saaf kottu naa himi. Kophaati kennaa hundi iftayyee deemna dhiyaatutti. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya ni agartan akkasumatti himuu didee jira waan furatee fide sheeka himuu didee jira ni agartanii ammallee dhiira kana caalaa yoo inni itti dubbadhe na dhawaa namni na bira hin jiru dhiirtummaan akkasaa dhuftee haa gaafattu. Sani dubbiin.